Ijoollee takka wajji Madiinaa keessa yaa'aa turre, raaree keessa. Masgida Madiinaa kana bira. Gaa dargaggeessa nama sadii moo afurii na wajji jira. Dargaggeessi kun oduma wajji yaanu Illaa nama tokko ka kubba irratti beekan argan, gurbaa gurraacha tokko, waa Faransaa wayii ta'e hin beeku, Islaama namtichi. Namtichi namticha beekamaadha tu. Ijoolleen namticha kana garte tu. Anuma biraa horiyaa kutan sa ijoolleen garama horiiti jennee dhibe. Namticha kana bira dhufanii dubbisan, wardiyyaa wayii tokko dhokatee wajji deema, sibiiluma uffateeti. Akka isaan itti utaalanii ufitti hin qabne ni dhoorke. Dhaqanii footoo wajji kaa'antu. Ni deebi'an. Maali boo? Bar sheekaa kun taphataa kubbaa jabaa bar Afrikaa wayiiti, waa Faransaa wayii ta'uus hin beekne, ni Islaama laakiin nama jabaadha tu. Islaama jabaadha. Gammachuu ijoollee sun gammadde masgiida Madiinaa sanirra, Allahu a'lam, namtichi sanitti irra gammaduutu malata. Masii galee laali ati ma'anaa ruuhii bakka kana jirtu. Namni Rabbii ufii ijaan arge kana fakkeessullee hin ta'u, hangam takka nama gammachiisa, hagam takka muumintoota gammachiisa.